Atin darga go godina borana ana mi o ganda gombisati warana motumati ni roder be fula umata durate jesame dabalate wasi borana ba ina nibasa di tauga ma kenya ti bakate rakona mumafsa ti lamu dubatama darga go galgalo wako harka dubati dani umata korabasani hadafi abba ful durati rasa salamat nani ajesan jechun mati romami dani turkiti manijram ajefamu darga go kanarati kalati na jijidabur susa kanimamu bulcha ana mio bo jarso anarga chufyalingone milkofne guyo wario gabasa balakinde sejra Mati dargaggo godin borana namiyo gand gobbisa waranni fulu mata duratti jees dabalate umati borana namni dibsa di calgam kenya bakachu sani dubata chams kudane shan waranni bilisum moromo namot lam khamotum ma bijbulchu waltufen qabani je diratti je charawat akuma da umata du bollana wala bayaduna moddu an kana walu jiru qamole motumma dargaggees gan diddami lama galgalo waqo galgalo selishane je dani egar kudubatti dani mata tatarsa sani bod rasas lamit dukasani jeesu sani warilanar gromia media network I'm not sure now. Family was no Allah has to case Mangar said dating gate. Now, why are now Laro found? We are for an eating Dani Arabal, Athena Chimjilti, Namutoko, and they were never that at the beginning. You are in Duarte, the country, Irrehesia, and I am an emotion for a emotion of Umas as a food. We are like it, Uchaganda. But as a government that are any government. Mucaan kiyojjate bulamale waan siyaasa jedhanu tokkollee beeka jettaati mucaa xiifuulu uummata duratti jeessani akkanuun boone nu dhowwaane reeffi isaan lawwaalachuu nu dhowwane allaattii nyaatee jedhe guyyoo waariu abba jirmanaan jedhanii OMN irra bilbilaamee haadhi mucaan irra jeeffamee jedhanii haartiyyaa mucaan kan kee akkamitti jeeffamee maal balleessi mucaan kiyi balleessa waan kuma tokkoon qabu akkasumaatti jeeffamee sin jedhe awwaal nama dhaqe nami duwe awwaal nama dhaqe Atuma fulani sini jesani ya duerani sini nak walele Tuwana dalani Allah tinya temele wantok balesa wantok konga Meboa, metikeda, yona metikeda sini jere nami jesani, nam rakyanani Ulale nami toko sukubale ni ndubisina, itisenina, isan itikenina Warumsunu ndubisina, wanjere nami toko sukubale ni ndubim Borande warkande sa, nam warudubisele ini jesani jede mucaan kan kee nama kam ture waan jedhan kan kee jira waan jedhan kan waraa mootummaa waraana bilisummaa oromoo kana wal qubqaba waan tokko waan inni hejir dhibiin hin jirtu bikumaan galaaganum takbaye raasa dhibiin bud mucaa kan kee qaami jees eennu jedhan namitti dhukaase jees eennu duralleetti in dhaananii jedhan jeesuun dura mataalle fafallaansan jedhan qaami harka keessa qabeen kajjechaisa kan murteesseen namitti birkaneessetin ijeesa ereeyyuu jaartoanna bulchaa magaalii bulchaa iddi harki garadaaneeyyuis kanarra ijeesaniitin jedhan kanaan awwaalin kadaha dhibiin kam kadaha isa dhageesin hin gar jiraaseetin gubbaan jiru duwe awwaalameesin biyyaheesin jiru ijjecha muca kanaatiif bulchiis gandaaf aanamiyoo kahoommatti maatiin muca kanaa namni jalqab muca kan qabetumoo eegeerra rasaasaan tumejjees bulcha aanamiyoo jaarsu annaati jed akka jo hindubbatuuta boorun bulchoota haana hamoo tiyiti harka baasedha een jaarsuannasufa jaarsoannaa bulchaa aanaat miyoo ta'u isa beeka bulchaan aanaa akkilmi namaa rasaa isaan dhahijje seeree eeyyamuuf hin jira deebii akka nuu kennuuf jaarsoannaa bilbillus deebii argachuu hin dandeen itti gaafatama bulchiisaaf nageenyi godin boorana boru jaarsoo raroo itti bilbillee barreessinuufillee deebii nuu kenneen duu mucaa kanaatiinleen bood seel shanee nam 17 san kee jir jedhamuun nu fixuuf turan ka jedhollaa mucaan keessa dukuneen daanga keenyaa qaxxaamuruun lafa kaariyaatiif kukkubafa qubachuu dubbaat nulleen baqanneesin keenya jirra rakkoon guddoo nurra geggeeffamuuf jirti qabeenya waan qabnu cuf keessa baaneetin hojjaa qabeenya maasaa hojjaa sagalee man nam jirtu akka dhagani fudhataniin hin qabdu nam eegani nam garaggadduuf in ijjeesanii jedhani nam hojuun deeta nami gar dhibbi sadiin gaa ollaa lama am plas sadii ubate jira haan ammoo nami ulfaa ka ta'u nami yoolu jiko qabu hawlumaa ka ta'u faamili atee anoona armaan jir artiin kuttaano ammoo fulaan quttini kuttaan jir ariyaa namni tokkolleen qubnuun qaabu booke buusa solooloottiif beelaa dheebuun miidhamuu jirka jedhe warri kuneen uummati oromoo rakkoteen dhagee akka nu bir dhaabatu jedhan balli nuumketeen waan guma tokko waan masalmeen jalaga nu qabatin qab haan du'e dham haan garaachan dham diinni dham rakkoo iddoo kanaat harka nu qaba